ajjechaan jumlaa abbootii gadaa karrayyuu qaama mootummaatiin raawwatamuu fi haqni jiru ifatti bahee uummataaf akka ibsamu irratti mormaa kan ture mittaanan bulchaa godina Shawaa Bahaa obbo Ibsaa Saadiq Ibroo aangorraa kaafaman Na'imaa Umarti qindeesse. Waraanni Bilxiginnaa Salaalee Onoota Yaayyaa Gullallee dagamee fi warra jaarsoo keessatti qabeenya uummataa saamuu fi gubaa jiraachuu jiraachuun OMN timuun bal'inni duukanaa isiniif dhiyaata. Jimmaa aanota garaagaraatti jabaateen oduun kun gabaabinaan isiniif dhiyaata. Waraana hangammaa taasifame keessatti qondaaltonni waraana Bilxiginnaa 40 caalan ajjeefamuu fi gariin madaa'uun dhagameen oduu kana boodarraa haasofna. Manni maree nageenyaa Bilxiginnaa aggaammii TPLF taasisuuf kallattii kaa'een jira jedha gabaasa qindaa'e Faayidaa Eeliyaas dubbisa. Abajjii 29 bara 2022 kun matoota oduu keenya har'aati. Guyyaan har'aa sanbata duraati. Guutuun oduu keenya har'aa kunooti. Faayidaa Eeliyaasittiin isin dabarsa. Akkam jirtan daawwattoota OMN oduu idileetiin isinitti himaa Faayidaa Eeliyaas jalqabarratti lammiilee Oromoo dheerachuu bonaatiin wal qabatee hongee hamaan rukutamaniif deeggarsi kallattiilee garaagaraatiin taasifamaa jira. Keessumattuu Oromiyaa Kibbaa fi aanota gammoojjii godina Baalee keessatti lammiileen kumootaan lakkaa'aman hongee hamaaf saaxilamuun hamma lubbuun beelladoota dabrutti dhaqqabee jira. Lammiilee kanneen baraaruuf gama mootummaatiin amma ammaatti deeggarsi barbaachisaan dhaqqabaa fi akka hin jirreettu himamama. Haa ta'u malee qaamolee hawaasaa garaagaraa fi lammiileen Oromoo biyyoota alaa jiraatan maallaqa walitti funaanuun iddoowwan hanqinni roobaa mudatee lubbuu namaa fi beelladaa gaagaa jiru kanaaf deeggarsi birrii miiliyoonota taasisaafii turan. Haa ta'u garuu lammiileen kunneen ammas balaa kanarraa dandamachuu akka hin dandeenyee fi deeggarsa dabalataa akka barbaadan iyyachaati jira. Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa birrii miliyoona 4 lammiilee hanqina roobaaf saaxilamaniif kan gumaache yoo ta'u san keessaa birrii miliyoonni 2 Oromiyaaf miliyoonni 1 Somaaleef miliyoonni 1 ammoo Kaabaaf laatamee jira. Deeggarsi kun pirezidaantii Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Atileet Daraartuu Tulluu fi miseensota hojii raawwachiistuu Federeeshinii harka Koomishiinarii Balaa fi qophaa'ina itti gaafatamaa biiroo dargaggootaa fi ispoortii naannoo Somaalee obbo Mohaammed Mahdii fi bakka bu'aa naannoo ummatoota kibbaa waajjira federeeshiniitti argamuun fudhachuun isaanii baramee jira. Atileet Daraartuu Tulluu aantummaa uummata ishiitiif qabduun jaalala guddaa kan horatte hayyoota Oromoo haqa falmachuuf guyyaa 40 fi yeroo nyaata lagatanii turanittis imimmaan ishii buusuun lubbuu hayyoota Oromoo akka baraaramu achiis hidhaa irraa akka bahan qoodni ishee olaanaa akka tureetu himama. Oduu teenyatti aanuun ajjechaan jumlaa abbootii gadaa karrayyuu qaama mootummaatiin raawwatamuu fi haqni jiru ifatti bahee uummataaf akka ibsamu irratti mormaa kan ture itti aanaa bulchaa godina Shawaa Bahaa obbo Ibsaa Saadiq Ibroo aangoo irraa kaafamanii abbootii gadaa karrayyuu tuuta gadaa Michille irratti ajjechaan suukanneessaan poolisoota Oromiyaatiin gaafa muddee tokko bara 2020 takka raawwatamuun isaa ni yaadatama. Na'imaa Martabalata qabdi. Ajjechaan jumlaa abbootii gadaa karrayyuu qaama mootummaatiin raawwatamuu fi haqni jiru ifatti bahee uummataaf akka ibsamu irratti mormaa kan ture itti aanaan bulchaa godina Shawaa Bahaa obbo Ibsaa Saadiq Ibroo aangoo irraa kaafamanii obbo Ibsaa Saadiq guyyaa ajjechaan raawwatame irraa eegalee koree godinicha hogganu waliin haqni bahuu qaba jechuun walitti bu'aa kan ture yoo ta'u maaliif dhimma kana kaasta jechuun irratti ijaaramanii akka callisuuf itti dhaaddachaa akka turan maddeen keessoo sirnichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Dhimmi kun gama mootummaatiin haqni jiru bahaa akka hin jirre kan hubate obbo Ibsaan karaa miidiyaa hawaasaa fuula feesbuukii isaa dhimmicha barreessuun qaamni mootummaa dhimma kana akka raawwatee fi haqni kun bahuu akka qabu uummataaf himuu eegale. Qaamni mootummaatis dhimma kana akka dhaabuuf akeekkachiisaa fi doorsisa garaagaraa irraan gahanis didee itti fufnaan gaafa guyyaa 18 baatii 5ffaa bara 2014 aangoo irraa kaafamuun yeroo ammaa barbaadamaa akka jiru maddeen keessoo sirnichaa addeessanii jiru. Namni kun dhimma kanarratti suuraa abbaa gadaa karrayyuu qaama mootummaatiin ajjeefamanii maxxansuun ajjechaan keessan nama dhugaa Oromoof qabsaa'uuf nama dhukkubsa. Koreen tokko hundaa'ee dhimmicha qulqulleessaa akka jiru quba qabna dafaa dhugaa baasaa. Ni callifama taanaan gadi baasuun keenya hafa hin qabu.
dhugaan ilma waaqaati jechuun barreessuu isaa fuula feesbuukii isaa irraa hubachuun danda'amee jira. Obbo Ibsaan kanaan dura yeroo garagaraatti itti aanaa bulchaa godina Harargee Lixaa kantiibaa magaalaa Awwadaa itti gaafatamaa waajjira ODP Harargee Bahaa fi aanaalee garagaraatti bulchaa ta'uun kan hojjetaa ture yoo ta'u ummata biratti nama jaalatamummaa guddaa qabu ta'uu maddeen keessoo sirnichaa kun ragaa bahu. Abbootiin gadaa Karrayyuu tuuta gadaa Michillee irratti ajjeechaan suukanneessaan poolisoota Oromiyaatiin gaafa muddee tokko bara 2021 raawwatamuun ni yaadatama. Waraanni Bilxiginnaa Salaalee Aanalee Yaayyaa Gullallee dagamee fi warra jaarsoo keessatti qabeenya uummataa saamuu fi gubaa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti mane. Aanaa Yaayyaa Gullallee ganda godaa jabaa jaamu keessatti manneen qonnaan bultootaa 3 Obbo Fiqaaduu Eebbaa, Obbo Birhaanuu Eebbaa fi Ibsaa Baay'isaa yeroo jalaa gubatu gandaalee dheeraatti ammoo mana qonnaan bulaa tokko kan Obbo Fiqaaduu Waaqee amajjii 8 bara 2022 humnoonni addaa Oromiyaa fi milishaan gandaa ibiddaan jalaa gubanii jiru. Balaa kanaan qonnaan bultoonni manneen jalaa gubatee da'oo dhabanii rakkoo keessa kan jiran ta'uu OMN odeeffatee jira. Haaluma wal fakkaatuun waraanni mootummaa Bilxiginnaa aanaa dagam ganda Yaayyaa Harootti beeyladoota qonnaan bultoota jalaa humnaan saamuun himamee jira. Gabaasni kan Muhammad Fantaalleeti ture. Oduu keenya gama birootiin godina Jimmaa aanota garaagaraa keessatti sababii shanee deeggartuu akkasuma miseensota shaneeti ja'uun duulli dargaggoota jimlaan hidhuu jabaatee itti fufee jira jedhame. Godinichatti namoonni waggaa dabree hidhaman kanneen lakkoofsaan baay'ee ta'anis murtee haqaa malee ji'oota 10 oliif dararaa hamaa keessummeessaa jiraachuu kan himan maddeen keenya garasi haalli qabiinsa mana hidhaas ulfaataa ta'uu ibsanii jiru. Hidhamtoota siyaasaa lakkoofsaan 37 ta'an yeroo amma magaalaa Jimmaa bakka addaa naannoo masjiida Bilaalee fi baankii dhiigaa jaamuun beekamtutti dho'isaan addatti baafamuun baatiiwwan hedduuf dararamaa kan turan yoo ta'u isaan kunneen amma ammaatti mana murtiitti osoo hin dhiyaatin jiraachuu Oromiyaa miidiyaa neetwork jiraattota garasirraa odeeffatee jira. Namoonni lakkoofsaan hedduu kanneen butamuun achi buutan isaanii dhabames jiraachuutu himama. Kana malees doorsisaan humnoota tikaa mootummaatiin hawaasa nagaa ragaa jiraachuu maddi keenya godina Jimmaarraa ibsee jira. Kanaaf namoonni hidhaman saffisatti akka hiikamaniif sagalee ta'uu fi qabnaan ammoo dhaamsa qeerroo godina Jimmaati. Waraana kaaba Itoophiyaa keessatti waggaa tokko dura eegalee guutuu biyyattii keessatti jeequmsa siyaasaa waliigalaatiif saaxila keessatti ajajoonni waraana Bilxiginnaa 40 caalan ajjeefamuu fi kanneen dhibbootaan lakkaa'aman ammoo madaa'uu maddeen keenya waraanaa himanii jiru. Sirni awwaalchaa qondaalota waraanaa keessatti ajjeefamanis tibba kana bakka garagaraatti raawwatamaa akka jiru miidiyaaleen Bilxiginnaa gabaasaati jiru. Gabaasa qindaa'ee Muhammad Fantaalleetu dubbisa. Waraana hanga ammaata shame keessatti qondaalonni waraana Bilxiginnaa 40 caalan ajjeefamuu fi gariin madaa'uun dhagahame. Waraana kaaba Itoophiyaa keessatti waggaa tokko dura eegalee guutuu biyyattii jeequmsa siyaasa waliigalaatiif saaxile kana keessatti ajajoonni waraana Bilxiginnaa 40 caalan ajjeefamuu fi dhibbootan ammoo madaa'uun maddeen keenya waraanaa himanii jiru. Sirni awwaalcha qondaalota waraanaa keessatti ajjeefamanis tibba kana bakka garaagaraatti raawwatamaa akka jiru miidiyaaleen Bilxiginnaa gabaasaatiin jiru. Waraana adeemsifamaa jiru keessatti loltoonni 100 lakkaa'aman ajjeefamuu isaanii gaazexaan Afrikaan Confidential jedhamu torbee dabre gabaasuun ni yaadatama. Tibba kana sirni awwaalcha Koloneel Amaaree Mollaa baatii muraasa dura loltoota Tigraay wajjin taasifameen ajjeefame magaalaa Soqotaatti raawwatamuu isaa Amara Media Corporations gabaasee jira. Bifuma wal fakkaatuun guyyoota muraasa dura sirni awwaalcha Koloneel Yaashabbir Adaanees bakka dhaloota isaa Gondar keessatti akka raawwatame maddeen oduu sirnichaatti dhihootan gabaasaatii turan. Abiyyi Ahmad torbee dabre muudamaa sadarkaa waraanaa taasise keessatti kanneen ajjeefaman muraasa maqaa waamuudhaan bakka isaan lubbuun hin jirretti badhaasa gosa adda addaa fi muudama waraanaa kennaa ture. Waraana kaaba biyyattii keessatti deemaa turan kanneen ajjeefamanii sirnichi dhoksaa ture keessaas Shaalaqaa Warqinaa Xaaddisoo
tokko yoo ta'u Shaalaqa Warqinaan duula Tigraay irratti taasifame keessatti qondaalota TPLF olaanaa kanneen akka Sibaat Naggaa fa'aa qabee jechuun goota jedhamee dabballoota sirnichaatiin leellifamaa ture. Ajajoonni waraana Bilxiginnaa lola kanarratti madaa'anii hospitaala ciisaa jiranis hedduu ta'uu kan himan maddeen keenya waraanaa kanneen keessaa immoo Koloneel Shaambal Balaayinee keessatti argamu. Keessattuu Koloneel Shaambal Balaayinee lola Tigraay irratti irra deddeebiin dhaadataa kan turee fi Abiyyi Ahmadii fi Finxaaliyyi Amaaraa biratti illee akka gootaatti leellifamaa kan ture yoo ta'u yeroo hedduu miidiyaalee sirnichaatiin bahuudhaan waraana waliinii kana ilaalchisee dhaadataa ture. Waraana deemsamaa jiru kana keessatti loltoonni Bilxiginnaa 200 caalan ajjeefamuu isaanii gaazexaan African Confidential jedhamu torbee dabre gabaasuunsaa ni yaadatama. Oduu keenya xumuraatiin manni marii nageenya Bilxiginnaa aggaamii TPLF taasisuuf kallattii kaa'een jira jedhe. Oduu biraatiin ammoo waraanni humnoota Tigraay qophii barbaachisaa ta'e hunda xumuruun ajajaa eeggataa akka jiru dubbii himaan waraanichaa ibsee jira. Dabalata qabna. Haala rakkoo nageenya biyyattii mudate irratti mari'achuu isaa kan ibse manni marichaa tuttuqaa waraanni Tigraay taasisuu maluuf deebii madaalawaa kennuuf murtee dabarsuu isaa beeksisee jira. Humnoonni Tigraay naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa bu'uu hordofee gara Tigraay hin seenuu kan jedhe waraanni Bilxiginnaa murtoon kunis keessoo sirnichaatti dhibdee akka uume gabaafamaa ture jira. Oduma birootiin ammoo waraanni humnoota Tigraay qophii barbaachisaa ta'e hunda xumuruun ajajaa eeggataa akka jiru dubbii himaan waraanichaa ibsee jira. Komaandi poostii loltummaa Tigraayitiif dubbii himaa kan ta'e Koloneel Gabra Tsaadiq ibsa miidiyaalee Tigraayiif kenneen akka jedhanitti waraanni isaanii qaama carraa nagaa diduun lola barbaadu kamirratti illee tarkaanfii fudhachuuf qophii ta'uu ibsan. Waraanni Bilxiginnaa kaayyoo loluuf hin beeku kan jedhane dubbii himaan komaandi poostii loltummaa Tigraay kune humni isaanii tarkaanfii kamillee fudhatuudhaaf ga'umsaa fi hamilee guddaa irratti akka argamu ibsa miidiyaalee Tigraayiif kennaniin himanii jiru. Lolli jidduutti qabbanaa'ee ture yeroo dhiyoo asitti gama Affaariin babal'atee kan itti fufee jiru yoo ta'u waraana kaaba Affaar keessatti deemaa jiru kanaaf humnoonni Tigraay fi naannoon Affaar himannaa walirratti dhiyeessuu itti fufanii jiru. Yeroo ammaa waraana guutuu biyyattii keessatti babal'atee deemaa jiru kana dhaabuuf yaaliin araaraa adda addaa taasifamaa kan jiru yoo ta'u walitti dhaadannaan humnoota lamaanii kun yaalii nageenyaa kana gufachiisuu mala sodaa jiru uumee jira. Tolega daawwattoota OMN oduun keenya isumaan gammaatti daawwattanidha. Gama ogummaa teeknikaa fi gulaallee suur-sagaleetiin Tuujii Muhammad Tunufaana ture. Anta oduu isinitti himte Faayisaa Ilaasii sagantaalee OMN tanneen aftoliin turtii gaarii.